ormaalladhu dhaabaa kootii an ormaafilladhu. Egaa dhaggeeffattoota keenya amma wanti nuyi dubbachaa jirru. Hirooshimaa Jaappaan irra ka'eetu waldaa kiristaanaattis dhangala'ee jira waan ta'eef dhaloota baraaruu isa jedhu keessa jira. Keessumatti dhaloota baraaruu qabna. Dhaloonni raajota sobduu akkasumas faarfattoota sobduu, lallabdoota sobduu, luboota sobduudhaan gonkumaa mootummaa Waaqayyoo dhabuu hin barbaachisu hin danda'anis kanaaf itti himnee karaa isaanii immoo sirreeffatan isa jedhu irratti dubbachaa jirra. Faar.Eliyaas Waaqayyoo si haa eebbisu. Egaa ammas gaaffii sin gaafadhaa. Egaa namoota kanaaf abbaa kan ta'an jiru, abbaa malee namni waliin ta'u, abbaa kan ta'an jiru. Keessumatti raajota sobduu kana kan muudan baay'ee jiru, kan dhaqanii diban baay'ee jiru. Faarfattoonni kunis immoo uummata kana nan sirreessa jedhanii immoo uummata kana nan qindeessa jedhanii immoo garumayyuu raajota kana jala fiiguutu jira. Raajota sobduu kana jala fiiguutu jira. Isaan wajjin ta'anii keessuma afaan maaliin jedhu afaan hin dandeenye illee yeroo isaan dhaqanii afaan Oromootiin dhaqanii faarfatan jira. Maaliif jala bu'anii maal gochuudhaani indaa'um raajii isaanii fuudhanii Waaqayyo biyya keenyaan akka jedhee Waaqayyo akka hidhe karanaa hidhanii amantoota kana kan burjaajessan jiru. Amma wanta tokko iddoo kanatti hubachuu kan nuyi qabnu raajii sobduudha jettee waldaan kiristaanaa keessumatti waldaan Masarata Kiristoos namoota 13 irratti yeroo bara darbee waggoota 2 dura raajota sobduu barsiisota sobduu jettee amala isaanii wajjin namoota 13 adda baaftee wanni taanitti. Isa booddee immoo ittuma dhangala'ee innoo dhaabachuu didee jechuudha. Jechuun hunduu ittuma dhangala'e. Kanaatiif haalli amma ilaallu tokko wanti nuyi qabanne dubbii lubbuuti. Dubbii lubbuu keessaa immoo dubbii jireenya bara baraati. Dubbii har'a foon keenya fayyadee lubbuu keenya fayyisu miti. Dubbiin nuyi qabanne kun jireenya bara baraatti nu geessa. Amantiin kun jireenya bara baraatti nu geessa. Jireenya bara baraa galuudhaaf immoo har'a sirrachuu har'a dhaabbannee of laallee mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf of qopheessu. Kanaatiif hattoonni ennaa jenne isaaniin ibsu. Hattoota ennaa jenne isaaniin. Hattoonni kuni abbaa qabu. Hattoonni kuni gaangistarii qabu akkuma asila jette ati. Kanaatiif hattoota kana dhaabuun kan inni danda'amu sammuu amantoota keessumatti yeroo baay'ee nan arga. Yeroo fookasiin si waamanii baay'ee sitti gammadanii keessumaa Adaamaa irratti tajaajila hirmaadheera fookasii warri Adaamaa yeroo si waamanii isteediyeemii sana keessatti jechuudha. Isteediyeemii Adaamaa keessa ture yeroo sanaa achitti dhuftee yeroo tajaajiltu jechuudha. Dhaloonni warri waa hubate barumsaanis haa ta'u maaliinis haa ta'u akkasitti namootatti fayyadamuu beeku. Nama Waaqayyoo beeku. Nama Waaqayyoo adda baasanii beeku. Egaa dhaloota akkasii oomishuudhaaf ga'een nuti qabnu maali? Ga'een ani qabu, ga'een ati qabdu, ga'een warri nu fakkaatan qabnu maali? Keessumaa immoo afaan bineensaa keessaa warra kana baasuudhaaf amma gooftaan na gargaareettaan miidiyaa kana fudhadhee ka'eera. Biyya sana dhufeen barsiisu waan ta'eef miidiyaa kana fudhadhee ka'e gooftaan immoo nu gargaara. Dhaloota baraaruudha waan ta'eef. Kanaaf ga'een nuyi qabnu maali? Amma dhaloota kana namoota akkuma nama siin jedhe fookas ministeerii irratti fookas istuudentii warra karaa yuunivarsiitota garaagaraa irratti namoota hubatanidha. Namoota beekuudha. Barattoota sammuun isaanii qarameedha. Adda baasanii waan kana beeku. Kanaatiif isaan kana irratti hojjennee amantoota irratti akka isaan hojjetan nama akka oomishu gochuudhaaf ga'een keenya maalidha? Dhiifama nan dheeresse. Rakkinaan qabu naa galeera waan ati jette akkuma teette abbaa qabu jarri kuni egaa inni hangafa abbaan isaanii egaa seexana itti aanee immoo namuma ta'anii dhuma
ergaa seexanaa kana namoota geggeessan hin jiraatu. Egaa maqaa dha'uun nan barbaachisu baay'een keessan hin beektu jedhee yaada. Namootuma gurguddoodhuma ta'antu jiru. Kana deemanii jara kanatti zayitii dhangalaasan jiru. Jiru jarri kuni inni jalqabaa jara kana dhuguma akka ta'etti ittuma dhangala'anii wangeellis immoo jarri kun lafarraa hin dhabamsiisuu hin dandeenya hin balleessinas kan jedhu hin jiru siluma isaayyuu. Bara dhumaa keessatti danda'amu itti baay'atu iyyuu ammayyuu kana caalaa iyyuu itti baay'achuu irrayyuu darbanii ibidda kan buusantu dhufuu waa danda'u. Miraakilii gurguddaa kan geggeessan dhufuu danda'u. Kan dinqii adda addaa maajikii adda addaa qabatanii kan dhufan jiraachuu danda'u kana caala. Isaan kun amma sobaniidhuma saayikoodhuma namaa yookaan xiinsammuu namaa qorataniitidha kan isaan namatti taphatan warri amma jiran kun baay'een isaanii. Sobdootadha. Soba kana dhugaa fakkeessanii nama wallaalchisu jechuun yeroo baay'ee wallaalchisu isa jedhu kana jala murachuudha qabna nu wallaalchisu. Wallaalchisu jechuun dhugaa sitti fakkaata waa wayi tokko dhugaatu jira akkam fudhanne immoo waan soba qabaa waan sitti hin tolle wayi tokkotu jira waan sin boqochiifne wayi tokko jechuudha melaasi waan si wallaalchisu jechuun waan gaarii wayii tokkon argita waan dinqii wayii tokkon argita waan gadhe wangeelaa wajjin jirre immoo in argita bakka gamaa ta'u gaachi isuma gaariidhuma sana maal kunoo gaarii hin jedhamu akkas hin jedhamu la si wallaalchisa taana waan wallaalchisu wangeela irraa xiqqooma si akkas siqa taanaan sobadha wanti sun hin wallaalchisudha siluma isaa waan dhugaa wayii tokkotu jira isaa booddee waliiniin isin namoota fakkaan dura haal duree ta'anii baa wangeela fa'aa hojjetaa turan faatu jara kana dibaa jira waan nama jaallisu. Hin beekta yaadaati. Dhugaa yaa. Namoota gurguddoo ta'anii hundaamaatii irratti maqaa isaanii dhooftee jennaan kan dhaloonni kun eeboodhaan si waraanuudhaaf ka'u. Guddatu haa dhiisu anamma waa tokko ani wangeela Kiristoos irraa nama maqee guddaaf xinnaan beeku. Inni hattuudha taanaan hattuudha sobduudha taanaan sobduudha. Dhugaa. Waan ittiin wal kabajne namummaa isaatiin achitti kabajnya malee sobduudha taanaan sobduudha. Sirbituun xiqqoo haa ta'uu guddaa haa ta'uu maanni hangaafaa sayiidhaan isaa dubiisa ta'uu manaamisa ta'uu sirbituudhaan amma sirbituu mootummaa waaqaatti hin galu mootummaa waaqaatti hin galu bakka mootummaa waaqaatti hin galu. Waan inni guddaa ta'ee fi hin kabajnee naamni bakka abalummaa mootummaa waaqaatti galuu qaba naamni waan gaarii hojjete barii waan gaarii hojjetaa ture garuu sirbituudha. Hin galu mootummaa waaqaatti bakka sirbituudha waan ta'eef gaarii hojjetee dhiisee sirbituu mootummaa waaqaatti hin galu. Raajiin sobduunis akkasuma. Namni inni dhibee hin soba taanaani nam sun abbaa raajota sanaati. Abbaa raajota sobduu kanaati. Kanaan dura nu tajaajilaa tureedha. Kanaan dura wangeelaaf gatii baaseedha. Inni kanaan dura lakkaa'u. Amma jireenya hamma jirudha kan nuun ilaalu. Hamma dhumaatti amanamaa ta'edha. Ibidda keessa jirti. Hamma dhumaatti ibidduma kana keessatti amanamaa ta'edha. Mini waldaa tokkoon mul'ata Yohaannis keessa amma dhumaattidha kan nuuni qulqullummaa keenyatti fuudhu. Iddoo tokko geenyes taaggoonee irra taanaan iddoo sanaatti kan nuun haasofnu yeroo darbee sanaa miti. Kanaaf har'a dhaloota balleessaa jira taanaan abbaa jara kanaati. Dhuguma abbaa sana immoo beeku baay'een isaanii maqaa dha'uu nan barbaachisu. Adeemanii amma irraatti kazaaraa qabatanii kan adeemanii zayitii itti dhangalaasan jechuudha. Lammaffaa bara kakwaaraa keessatti immoo waa'ee inti zayitee dhuun kun egaa amma hinaasaamuu ture. Sababi isaa bara kakwaaraa dibanni keenya fuula qulqulluudha malee zayitii walirratti kan dhalatu. Zayitiitti maan buddeen nyaanna bakka kan malattiin itti hojjetanne kana duwwaa nu gargaara. Isaadha jaarsolii waldaadhaaf duwwaa kan inni eeyyamamu yoo Yaaqoob boqonnaa meeqa afur haa ta'u Yaaqoob keessatti isa duwwaadha. Isa jaarsolii waldaadha. Jaarsolii waldaatu namoota dhukkubsatan sakriiti kan ta'e dhukkuba ulfaataa fa'aa wantoota mistira ta'an namoota itti himachuu hin dandeenye dibaniitu kadhatuuf allaqa. Isaa ala ittiin wal dibuun ittiin wal cuubuun minaamin hin jiru. Wallaaquun hin jiru. Karaa sanaanii wanti ta'e tokko hin jiru. Dhugaadha karaa sana waa tokko wanti isinii ta'u hin jiru. Namoonni baay'een akkasitti
Mana isaanii keessaa qabamu akka wangeelatu miti. Amma mana namootaa keessa kan jiru zayitiidha. Kan mana namaa keessa jiru. Zayitii abaluufaa, zayitii abaluufaa. Wayyeen dhukkubsatee abaluun itti dibaa'e. Kadhadhaan hin jiru, wangeela dubbifadhuun hin jiru. Seexanni waaqa tolfama zayitii mana namaa keessa tuuleera. Waan nama ajaa'ibu keessa. Kakuu haaraa keessatti wanta akkasii hin jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyinaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin jennaan taa'u hin jirtu. Maqaa isaa nuu kenneera. Dibanni immoo hafuura qulqulluun guutamaa bakka. Hafuura qulqulluudhaan na guuteedhaati Waaqayyo galadha. Hafuura qulqulluudha bakka dibatti. Kakuu haaraa keessa jiru. Isa haala wanti biraan hin jirunna. Adeemanii abbaa qabu. Adeemanii fa'aa fudhatanii fa'aa ittiin saamu. Jaarsi amma matsaafa wayii tokko yoo fakkeenyaa fi seenaan wayii tokko yoo saafattee yookaan yoo barreeffattee jaarsa fudhattee deemta. Kana birrii 200 birrii 1,000 yoo bittanii jedhu jaarsi. Isa booddee bakka dura bu'anii saamsisu. Abbaa qabu jarri kuni dhuguma abbaa qabu. Dhaloota kana akkamiin oolchina isa jedhu akkuma ati jette. Wangeela kana barsiisutti carraa arganne hundumaan dhugaa kana dubbachuutti. Amma maaltu si rakkisee wangeela kana dubbattu waa'eedhuma akkasii wangeelli kana caalu maaltu jira? Wangeelli koraajii sobduu kanarra hambisuudha tokko. Karaa sadiphaadhaan ol gara karaa sadiphaadhaan warra ol garan jireenya bara baraatti garu karaa bal'aadhaan immoo kan deeman garisii walitti gadu karaa kanarraa kan nama wallaalchisan immoo raajota sobduudha jedhama Maatiyuus boqonnaa 7 raajota sobduu kanatu mootummaa waaqarraati nama kaasa. Kanaaf jara kana barsiisutu nurra jira mootummaa waaqaatti sabi kun akka inni galu wangeelli kana caalu maaltu jira? Wangeelli kana caalu maaltu jira? Kanarra maal barsiifna? Wangeela kana carraa arganne namatti miidiyaa kanaan kanatti amma hojii hojjetaa jirtu. Carraa arganne miidiyaa arganne waltajjii arganneeni wangeela kana barsiisuutti deebi'uudha yoo baanne jara kana mo'achuu hin dandeenyu. Soba ta'uu isaanii sobduu ta'uu isaanii maaliin beeku? Wangeela yoo beekne duwwaadha sobduu ta'uu isaanii kan nuun beeknu. Ani wangeela waaqayyoo waan hafuurri qulqulluu waan naaf ibseef jalqabuma duraadhaa kaasee hangafoota koo dura kan fudhachuu dide jara kana kan fudhachuu dide durumaa kaasee kan fudhachuu dide jalqabaa kaasee ana. Wangeela kana dubbisuu qaba dhaloonni kun. Umurii waggaa 7 utuu mana barumsaa ingaliin mana keessattanii saabaa na barsiise obboleessi koo. Gaafan jalqaba duraa dubbisuu jalqabe wangeela kanan dubbisuu jalqabe. Wangeela kanan dubbisuu jalqabe wangeela kana keessaati adda taate yoo ati dhufte ati dookteriis ta'e piroofeesariis ta'e na biratti iddoo hin qabu. Takkaas hin fudhadhu. Phaawulos akkuma inni jedhe ergamaa waaqayyoo yoo ta'e yoodha Roomee boqonnaa 8 irratti jaalala Kiristoos irraa maaltu adda nu baasa maal jedheetu ergamaa waaqayyoo ta'e iyyuu hin fudhadhu. Mikaa'eliin dhufee Yesuusiin bitanatti galchuu barbaannaa Mikaa'eliin fudhadhu jechuu isaatiin. Mikaa'eliin alaa kun goraadee isaa baadhatee dhufee yoonni lafa kanarra gabu jechuudha. Wangeela Kiristoos kanarraati kan Kiristoos irraati adda na baasu takkaan jiru ergamaa waaqayyoo yoo ta'e seexanas yoo ta'e ergamaa waaqayyoo yoo ta'e. Kanaaf sabi kun abbuma hargeen kan inni oofamuu fi wangeela kana hin beeku. Dhaloota kana oolchuu kan nu dandeenyu fiiziksii barsiisuu duwwaa miti. Keemistirii baratee dookteroota baay'eedhaarra jarri kun namoota hin baranne ta'anii dookteroota gurguddoo Ameerikaa biyya keessanii jiranidha kan isaan ta'e. Isheen tokko ani dookteriidha itti abala obaluu akkasina godhi dooktera baluun jedhamaa argitee yoo ta'e utuu sen yuutuubii irratti kan arginu. Dookteriidha inni gara 12 xumurreen 12 fitnee dhugaa siin jira. Itti taphate bakkaalaa kunoo gowwaantinii tokko fakkaate wangeela Kiristoos malee nama hin beekne fakkaate Amaarinyaa caccabaa kana haasa'ee beekaa. Lubbuu isaatti taphate. Kanan du'aa maaltu akkasiisee godhe dookteritti kana. Dookterummaan ishee gara biraadhaan malee wangeela hin beektu. Utuu wangeela beektee akkasiin saamamtu ture. Wangeela kana barsiisuudha bakka. Dhaloota kana oolchuudhaaf dhalootaan ana waa tokkoon isiniin jedha. Waa tokkoon isiniin jedha.
Gaafa bilbila keessan appilikeeshinii bilbila keessan inni feesbuukiitti quba keessan fiigsu appilikeeshinii wangeelaa irra isiniif haadha qubi keessan. Kiisitti baattanii deemtu duri kwaardi koppiin amma koo kiisitti baatee deema feesbuukii safasaa deemu maaliif wangeelatti si haa geessu qubi kee kun. Wangeelas dubbisi. Akkuma sakaan dubbisu wangeelas dubbisu. Wangeela jiraattu. Wangeela ala buddeen duwwaa nyaattee barumsa biraa barattee jiraachuu hin dandeessu. Wangeela ala. Wangeela buddeen duwwaa jiraatu. Dubbii sagalee afaan waaqayyootiin malee. Kanaaf dhumaa jira sabi keenya. Wangeela dhiise sabi keenya. Wangeela nyaachuu dhiise. Wangeela dubbifachuu dhiise. Dhaloonni kuni dhaloota waa biraa duukaa fiigudha wangeela dhiise. Wangeela dhiisanii eessayyuu hin ga'amu. Kanaaf sabi kun ooluu kan inni danda'u dhaloota kana oolchuu kan nu dandeenyu tokko hin barsiifna. Lammaffaa immoo ofii isaatii nyaachuu qaba sabi kun. Of danda'uu qaba. Of danda'uu qabu dubbifachuu qaba. Duri ko abbootiin keenya warri dubbisuu barreessuu hin dandeenye naa dubbisee dhuun abbaan kun naa dubbisi naan jedhee wangeela faranjiirraa fudhate. Naa dubbisee. Innammaa dubbisuutuu danda'u tu dubbisuu danda'e. Hin nyaatu appitaayitiin saba keenyaa cufataa. Saba kana jiraachuu kan inni dhabeef kanaaf kan inni dhumaa jiru. Wangeela kana ofii isaa dubbifachuu qaba. Nu barsiisuu duwwaa miti. Inni ortodoksiidhaaf hin taane ifa manaa godhate maqaa amantaa tuquu malee. Sirriidha. Inni qeesonni duwwaan itti dubbisanii isaaniif hin taane. Hin taane isaanii. Karaa isaanii hin agarsiifne isinii galee namni kun ofii isaatiin gooftaa kana wajjin haasa'uudha qaba namni kun dubbifatee kadhatee ofii isaa amma jarri warri hattuun kun waan si ajaa'ibu keessaati waan isaan ittiin saba kanatti taphatan maayidha beektaa ofii kee of dandeessu ofii kee galiitii kadhadhuun jedhan anatu sagaleetti sii baasaa siin jedhu anatu ana bira yoo dhuftedha jedhu ofii isaanii kiristoosii isaanitti duwwaa dubbata karaa isaanii malee akka ittiin dhageenyetti of godhaniitu kan isaan of kaaniiru. Indaam isaan irratti dubbattennaan እኔን የነካ ሰው የክርስቶስን አይኑን ብሌን የነካ ነው ምናምን ጀዱ አርቢቴ ተባ የደያ ደማ ሊኖር ዶፍተ ያደ አከቲናስ ባራራው ሶዳት ሰቢቺ ዋቀዩራ አቺ ፈጌሰኒ ኦፊሳኒ ቶፕየሰኒ ዋን ዋቀዩራቲ ዮሳ ዋቀዩራ ፉደኒ ኢትዱበተ መሌ ሰቢቺ ኦፊሳ ዋቀዩት ያቹ አከኒ እንደኝት አከስ ጎደኒ ሰቢኩን dhaloonni kun peeliis dhaloota nana araadaa ta'uun wangeela dubbifachuu danda'udha. Wangeela beekuudha araadummaa. Peeliis dargaggoon. Dhugaan siin jedha nama tajaajiltoota baay'ee faarfattoota baay'ee warra hamma jiran kana warra hamma yuutuubii irraati naxalaa zeemaadhaan akka sirbituu lafa cirraa hiramu kanaanii yeroo baay'ee tokko na baqatu baay'een isaanii natti hin dhiyaatanii jinnoo kuwaan beekanii natti hin dhiyaatan baay'een isaanii warra natti dhiyaatan taa'inuma daqiiqaa 5 taa'ee wangeela lafa isheen itti barreeffamte hin beekan. Maanii jechattii faarfannaa sana lafa isaan fidan hin beeku. Eessa akka isaan fidan waaqayyo gooftaan macaa beeku. Faarfannaa sanarra kanarra caaburanii fidu dandeen kadhatu buddeen iyyuu dandee kadhatee nyaatu waan si ajaa'ibu keessa kadhannaa kadhatanii hin beekan baay'een isaanii. Takkaa wangeela dubbifatanii hin beekan. Lafa inni jiru hin beekan milkiyaasiin adda baasanii hin beekan. Bakka hin beekan. Isarra taphattoota fa'aa kana beeku wantinii fa'aa kana beeku bakka kilaboota warra Awurooppaa kana caalaa isin caalaa beeku. Isaaniin isin caalaa beeku. Baay'ee isin gaddisiisa. Kanaaf dhaloonni kun kan inni ooluu danda'u tokko anaafati dhugaa kan amma duunutti carraa argannetti himu. Anamma yoo bakkeedhaan adidan maatii kottan deebi akka Iyyaasuun ani manni koo bakka yoo barbaadan sokka sheebaa kana dhalooti karaa irratti dhalatte tokkotu fuudhee kanaan hin galcheennaan olma waaqayyoon beektu jarri sadinqii waaqayyoo galaana hireen beektu akka warra irraa kana jechuudha. Wangeelatti gatii kaffalame hin beektu amma dhalataan irraa hin beekan. Dhaloota irraa wajjin walatti fakkaatu gaafa Iyyaasuun lakkisaa akkasidha waaqayyoo kun kana jaallata kana jibbaalii isaa nama sheebaan kun immoo maalaa isaa jedhanii jiru. Oke akkasii ani manni koo garuu waaqayyo waaqeffannaa. Kanatti murteessaa nama kanatti murteessaa. Dhugaa dubbachuun dhaabu hin dhaabnu hin barsiifna dhugaa nuuf ifee naasofna akkuma tamma gootu kana hin goona. Carraa arganneen feesbuukiidhaan isaa ta'uu yuutuubiidhaan haa ta'uu maaliin haa ta'uu dhugaa kana dubbanna. Inni kun nurraa eegamanaaf sirra. Sanyii badisaa inni ta'e abaduu waan goonu hin qabu.
Sa oolummoo dhugaa isaa itti himna. Dhala akka warra kaanii saantima argachuuf jennee dhugaa irra hin awwaallu. Amma jireenya wajjin kan wal qabaa jirru malee amma lubbuu wajjin himini. Warri durii koo billaa wajjinidha kan isaan. Har'a koo yoo dhabne birrii madhabna. Birrii madhabna, horii madhabna. Inni yoomna ta'a. Kun immoo nurratti jalqabe miti. Ani gooftaan fuula Waaqayyoo duratti har'a jilbeeffadhee gaafan kadhadhu gooftaa ani fuuluma kee duratti dhufeedhuma. Fuula kee dura dhaabbadhee akka tinatti qaanoftu hin barbaadu. Qaana'uu ofii koos qaana'uu hin barbaadu akka tinatti qaanoftu hin barbaadu. Maranaataa jedhe akka warra kaan jechuudha. Yesuus koo sin argee jedhee itti fiiguu malee jalaa fiiguu akka Addaam gaafa cubbuu hojjete wuxii keessa isaan fiigan baay'een keenya akkas taana jedhee yaada. Akkas akka hin taaneefan dhamaa malee ani addana kana horii kee maal kee miti gooftaan yoonni beeloftee duutadhee ulfina beelofnee duun. Nama baay'een isaanii rakkinni isaanii kana horiidha bakka. Horiin madhabu bakka yoo sabicha dhaban horii dhabnadhanii saantima dhabnadhanii. Anoo saantima dhabee Yesuusiin buufachuu naa wayya. Duuyyuu bu'aa koo ta'e Phaawulos. Nagadanii du'a buufatu obboleessa koo. Daldaltee du'a buufattaati. Du'i bu'aa yeroo inni itti ta'u jira. Duuyyuu beela'uun waa tokko ta'uuni bu'aadha. Kiristoosiif jennee waa tokko dhabnee irra taanaan gatiin keenya guddaadha mootummaa Waaqaa keessatti. Kiristoosiif jennee waan dhiifnu taa'ee deemnaan tajaajiltootaa isinittan hima. Kiristoosiif jettanii waan dhiifne taanaan badhaasa waan jedhamu wajjin waliin agartan. Dhugaan isiniin jedhu. Anaaf jettanii warri araddaa keessan maal keessanii dachaan masiitiin argattu deemu. Badhaasa mootummaa Waaqaatti galuu dandeessa ta'a. Ollatteedhuma qarqaruma isheetti galuu dandeessa ta'a. Badhaasa wajjin garuu waliin agartu. Har'a Kiristoosiif jennee wanta kana gatiin kaffallu taanee naan anaafati. Gatiin kaffallu taanee jennaan. Fuula Waaqayyoo duraati badhaasa waan jedhamu shoolaa mucaakuu nuun jedhee waan nu badhaasu hin qabu gooftaan. Isaa baay'een isaanii gatii isaanii lafarratti fudhatanii isa kanadha. Baay'een isaanii horii barbaachaafidha kan isaan tajaajilan horii san argataniiru fuula Waaqaa duratti gaafa dhatan maalan akkasiin si tajaajileera miti kana naan godhu maali atoo achitti horii barbaaddeetii horii sana immoo argatteetti achumatti nuun jedha gooftaan. Kanaaf ani asitti fudhachuu hin barbaadu. Dhugaa sanan dubbadha. Bakkan arge hundumaatti naman arge hundumaatti guddatin nan jedhanii nama karaarraa kaatte tokkummoo karaarraa kaatte taattuudhaatee ittiin jedhaadhuma. Du'a yoo ta'es du'an jechuudha. Yesuusin buufachuu nu wayya. Saba kana buufachuu nu wayya. Sabaa nana wangeela Kiristoos namoota isinitti himanii isaaniin dhagaan isiniin jedhanii qaba. Ofii keessan immoo dubbifadhaa kadhadhaa Waaqayyo abbaa keessan injoorinaa gandarra yaa abbaa keenyaadhaa kadhadhaa abbaa ofii ofumaan itti himatu yaa jiran. Ani abbaa koo jaarsummaa ittiin baasu dabtariinaa fi yaabituuti jedhee maaloo abbaa kootti naa himaa jedhee hullaatti dhaqee himadhu. Abbaa kootti taanaan asumaan itti himatu. Isayyuu seera qabeessaan foormaaliidhaan itti himadha miti isa. Haga'u nagaan koo abbaa koo abala baluuf jedhee inni xalayaa barreessee miti kan inni gaafate. Abba kana kanan na barbaachisa. Haaleluyyaa. Maadha inni gandarra sin fiigsu? Maadha inni biyyarra sin fiigsu? Daaretti gooftaa keessan abbaa keessan isa wajjin hin dubbachuutu isinirra jiraata. Ani kana hin jedhu. Dhalootaa nana gara wangeelaatti deebi'a. Gara wangeelaatti deebi'a. Isinis dubbifadhaa. Nus immoo wangeela Kiristoos isinitti. Kanaaf kanaani dhaloonni kan isin ooluu dandeessan malee raajota sobduu balleessuu hin dandeenyu lafarra. Sobduu ta'uu isaanii adda baafatanii naani isaanii akka hojjetan gaafa dhabanii dhaabu isaanii. Sobduu ta'uu isaanii isin hin beektan ta'anii naannoon iyyinee waa tokkoyyuu afaan yeeyyoota kanaatti isin buusuu hin dandeenyu. Yeeyyoota isaanii isin nyaatu, isin fixu, isin ajjeesu. Kana ooluu kan isin dandeessan immoo ofii keessanii dubbifadhaa wangeela kan uumama akkaataa ta'e amma mul'ataatti dubbifadhaa adda baafattu amala jara. Nus immoo isinitti himna amma keessa. Kanaanidha kan nuun dhaloota kana oolchuu dandeenyu obboleessa gooftaan baay'ee si haa eebbisu. Kana fakkaata. Ulfaadhuu Waaqayyo si haa eebbisu faarfataa Eliyaas. Egaan dhaggeeffattoota keenyaa ani amma hin danda'etti bor namoota akkasittiin abbaa ta'anii oofan kana maqaa waamee dubbachuurraa gara booddeen deebi'u dhalootatu ittiin fayya waan ta'eef namni kun yoo deebi'anii
dhaloonni qalbii diddiirratanii gara mootummaa waaqayyoo isa dur lallabanitti yoo hin deebi'u ta'ee haa deebi'anii kan kanaa achi garuu maqaa waamuun keenya waanuma dhaloonni irraa baratanidha waan ta'eef waan hafu hin qabu. Sababni isaa dhaloonni irraa baratan. Dhaloota balleessaa jiru, dhaloota ajjeesaa jiru, keessumaa dhaloota gara si'oolitti jabaadhaa jedhanii fuudhanii deemaa jiru. Isaan immoo kana duwwaa immoo miti baay'ee kan nama gaddisiisu dhaloota saamsisaa jiru. Dhaloota saamsisaa jiru. Dhaloonni karaa isaanii duwwaatti hafaa jira. Isaan sodaachuudhaan ulfina isaaniif qabuuf jedheetu dhaloonni saamamaa jira. Dhaloonni manni isaa diigamaa jira, jireenyi isaa diigamaa jira. Kanaaf gara fuulduraatti maqaa kaasuun keenya iyyuu waan hafu natti fakkaata. Egaan Faar.Eliyaas gaaffii keenya gara xumuraatti finnagaa kutaa tokkoffaa jennu amma anaaf ati ol biraa hin deemnu maaliif wanti kun baay'ee barbaachisaa sababii ta'eef gara xumuraatti finnee atis gara irribaadhatta waan ta'eef kanaatiif nama waaqayyoo kan baay'ee jaallannu Faar.Eliyaas kunoo guyyaa irraa kana walii wajjin turreerraa turtii gaarii qabaanne. Egaa mee xumura irratti wanta tokkoon jedha. Yeroo baay'ee faarfannaa keessanitti baay'ee hin fayyadamne isin. yuutuubii yoo ta'e nama kan biraatu fayyadamee namni kan biraan sun immoo yuutuubii sanarraa qarshii ittiin argata. Isa yuutiin doolaara argatu baay'een isaanii. Kanaaf mul'anni gara abbaa mul'ataatti yoo deebi'e maal sitti fakkaata? Mul'anni tokko gara abbaa mul'ataatti yoo deebi'e. Fakkeenyaaf amma kennaa faarfannaa hin qabu. yuutuubiin qaba yoo ta'e immoo yuutuubii irratti Faar.Eliyaasii baay'ee sababiin jaalladhuu fi ittiinis birrii argachuudhaaf faarfannaa kee fuudhee yuutuubii korra kaa'ee yuutuubii sanarraa faarfachiisee ittiin qarshii argateera. Yuutuubiin naqa tokko kaffala faarfannaa sanatti garuu keessumatti baay'ee isaa ittiin fayyadamne sis ta'e namooti waaqayyoo qajeelummaatti hojjetanii sodaa waaqayyoo qaban kan akka kabaa kan akka kii faarfannaa keessan nama biraatu itti fayyadame. Amma immoo waaqayyoof galanna ta'u yuutuubii banuu kee argaa. Yeroo baay'ee maqaa keessaniin babbanamaa waan nuti isaan hin galle amma dhiyoo kana namanee yerooti yuutuubii irratti kallattii yeroo yuutuubii irratti feesbuukii irratti kallattiidhaan baatee dubbattee ergasii booddeen amanuu jalqabe. Maaliif maqaa faarfattootaa kanaatiin buddeenni nyaatamaa jiru. Amma hanni kunis asis jira biyya keessumaa biyya guddate kan akka Kanaadaa, Awurooppaa, USA kana keessa immoo wanta akkasii jira. Baay'ee isaa ittiin fayyadamne faarfannaa keessanitti. Akkam gara fuulduraatti maal gochuu yaadda? Amma yuutuubii kee kanarratti faarfannaa haaraa hojjettamu faarfannaa keessan namoonni gadi buusanii ati immoo haaraa gootee innaatti fayyadamte. Wayya maal yaadda keessumaan fayyadamne waan ta'eef? Isa kana ani akka carraa ta'e waaqayyoo waan na barsiisuu qabuuf tu jira jedheetanii yaada. Duruma baruma namoonni irraa baay'ee nyaataa turaniyyuu ani waa badaadhuma karaa kanaadhaan gargaaramee hin beeku. Carraa akkasiisaa argadhee hin beekanii. Ammas yuutuubii kana yuutuubiidhumaaf iyyuu akka kaffalamu iyyuu nuun baay'ee hin beeknu turre. Naannoo teknooloojiidhaan irraati biyyi keenya fagoodha waan ta'eef warri beekanii baay'ee itti fayyadaman. Baay'ee itti fayyadaman irraa godhanii maqaa isaanii dha'uu hin barbaadu. Fayyadamnee irra illee dhateen kiiwwilleetu nuun jedhanii uummatee tokko gaariidha. Dhiyoodha kana ni bare. Eessa akka inni jiru faarfannaan VCD isaas haa ta'uu, oodiyoo isaas haa ta'uu, eessa akka inni jiru isaa booddeen sarchi gochuutti ka'e eenyu akka gadhiifate takkaa immoo gadhiifamee jennaan achirraa fuutee kan keerra gochuun hin dandeessu. Bakka ooniin kan isaati kan nama sanaati. Akka kan isaa godhateera. Akka kan isaa godhatee ittiin nyaate maqaa isaanii hin dha'u. Waan hundumaafuu egaa gooftaan araara isaaniif godhu. Utuu qalbii diddiirratanii gaariidha jeetanii yaada. Raakoo sabab isaa karaa inni ittiin dhufe akkuma ati jettee karaa isaanii miti. Faarfattoota iyyuu miti jarri.
Kanaafi gaarii hin hojjennetu wanta sanarraati ana duwwaa miti gaa. Jireenya hinuma jiraanna nuun gooftaan silas anatu jireenya nuun jedhe malee faarfannaadhaan jiraattan nuun hin jenne gooftaan nu jiraachisaadhuma jira. Isaaniif garuu gaarii hin taa'ee yaadu. Wanta kanatti gatii kaffaluun isaanii oolu. Kanaaf utuu qalbii diddiirratanii faarfattoota kana dhiifama utuu gaafatanii iyyuu gaariidha jedhee yaadan. Dhugaa dubbachuudhaaf dhiifama utuu gaafatanii gaariidha jedhee yaada. Gara fuulduraatti gowwummaa akkasii nun gowwoomsani. Amma kana booddee nuyyuu barreerra. Nun gowwoomsitanii isiniif hin gowwoomfamnu. Faarfattoota warra kaaniis akka isaan gowwooman hin barbaadu. Ciniinnanneedhuma jiraanna malee amma hojjetachuu hin dandeenyu ta'uu danda'a. Humna isaa hin qabnu. Isaan doolaarii qabu. Isaan ammayyuu ijoollee baay'ee jira miti. Ijoollee baay'ee irraati kan isaanii gowwoomsanii kan isaan harkaa fudhataa jiran irrayyuu asiiti ijoolleen humna hin qabanii. Biyyi keenya akkuma biyyaatti iyyuu amma yeroo isheen itti haala ulfaataa keessatti kuftee jirtudha. Yeroo ammaa kana namni waan nyaatee buluyyuu hin qabu. Tajaajiltootaaf ispeeshaalii baay'ee ulfaataadha. Yeroon kun yerootti Waaqayyo nu ilaalaa jiru wayiidha natti fakkaata. Waaqachuudhaaf jedhee miti. Garuu abbaan kun dadhabee jennaan namatti hin himadhu waan. Walumaa gala harrayyuu keessi koo guutuudha, konfidensii koo guutuudha. Gooftaan inni na waame isaanitti dabarsee nan kennu. Eenyutti dabarsee nan kennu gooftaan koo. Kana jala mureetanii haasa'uu barbaada konfidensiidhaan. Ammayyuu ani eenyuun miidiyaa kanarratti kadhachuun barbaadu. Kadhachuudhaaf jedhee inni itti mul'ate gaafa godhummoo keessumaa immoo namoota tajaajiltootaaf waa gootanii doolaarii 5 gargaartanii warri 50 haasoftanii gargaarsi keessan mataadhaan haa galan. Dhugaan isin jedha. Dhugaa inni dhugaa tajaajiltoota gargaaru harka isaa mirgaatti yoo kennina harki isaa bitaa hin beeku. Naasaa gooftaa biraa fudhata waan ta'eef. Kanaaf eenyuyyuu immoo anatu akkasii isaa godheennaan akka ta'e nama jedhu takkaadhuma balbala koo irratti hin barbaadu. Takkaadhuma hin barbaadu namoota akkasii. Dhugaan siin jedhaani. Yoon iyyumi keenya amma barbaade ta'eyyuu Yesuus Kiristoos gooftaan hundumaa qabu isadha kan na waameen. Hojii isaa akkan hojjedhuuf jechuudha. Warri hattaniis jechuudha. Warri hattanii amma isinii fi gamnummaa isaanitti fakkaachuu danda'a. Poolisa gamnummaa isaanitti fakkaachuu danda'a. Sitti meera sila. Hanni hanna bakka. Hanni hattuudha. Hattuun hattuudha. Hattuun sun hatee miliyeenerii yoo ta'e miliyeenerummaan isaa sun hattummaa isaa sana irraa naqu. Hattummaan isaa sun hattuudhuma. Miliyeeneraa baluu hattuu jedhamee waamama malee. Maqaan sun irraa hin naqamu. Ani garuu homaan qabu hattuu. Kanaafi hattuu miliyeenerii irra nan caalaa jechuudha. Kanaaf gara fuula duraatti yoon humna qabaadhe nan hojjedheetan yuutuubii kanarra gooftaan yoon humna naa kenne yuutuubii kanarratti argiteettaati yuutuubii sana reefuma jalqaba. Olumatti ji'a 2 iyyuu hin guunne reefuudha kan inni jalqabe barumsoota adda addaa dhugaa dubbachuudhaaf fi ittiin horii nyaachuudhaaf jedhee ani horii kana ni barbaaduu fi jala muree saba kanatti kana ni barbaadu. Horii nan barbaada. Horii yoon argadhe nan barbaada. Konkolaataa nan barbaada yoon argadhe. Kaameraa babbareedaa sana nan barbaada. Meeshaa muuziqaa babbareedaa sana nan barbaada. Gitaara bareedaa sana nan barbaada. Garuu kan hundumaa kanan barbaadu maaliif beektu? Ittiin nyaachuuf utuu hin ta'in saba kan ittiin tajaajiltu waadha. Tajaajila afaan birrii barbaadaan. Kanan tajaajilaan birrii barbaaduunii fi birrii tajaajilaaf barbaaduun garaagara. Doolaara nan barbaadan. Doolaara kana ni barbaaduuf wangeela ittiin hojjechuudha. Wantoota na barbaachisan wangeela ittiin hojjechuun malee wangeela kana ittiin birrii ittiin argachuuf wangeela hojjetan. Kanaaf yuutuubii kana booddee faarfannaan karaa koo gooftaan fidu hattoonni ittiin fayyadaman. Faarfattoota warra kaanis akka isaan itti fayyadaman hin barbaadudha. Kanaaf yuutuubii kana sabiskiraayib gootanii akkasiin gootan godhaa akkasiin jirtan argaan jira. Gooftaan baay'ee isin eebbisu.
achirratti subscribe gaafa isin gootanii ittiin doolaara nyaachuudhaaf jedhee miti yaane. Wangeela karaa sana hojjechuudhaaf amma barumsaa jalqabee irratti jireenya mo'ichaa jiraachuu kan jedhu achirratti jalqabee hin jiraanii yeroo continuously itti fufuu hin dandeenye. Darbee tan godha. Bilbilaan waraabeetanii kanan achirratti gadhiisu kaameraa bareedaan hin jiru isinitti meera. Isin kadhachuu fedhe miti kana gaafa kanatti. Kanayyuu akka hundatti hin tolnaan dhugaa dubbachuudhaaf. Isin kadhachuudhaaf jedhee miti. Akka isin na gargaartaniif jedhee miti. Waan an qabu nan jalqabe isiniin jechuuf isiniif ibsuuf jedhee. Bilbilaananii waraabeetuun achirratti dabarsan. Innaa warri akkas godhan, warri akkas gootan, warri faarfattoota keenya ayyaana Waaqayyoo isaaniif kennu. Jala wangeela kanarraa namoota jiraatantu jiru. Wangeela kana duwwaadhaan kan jiraatu. Wangeela sanarraa argatanii anamma utuun faarfannaa tokkorraati doolaara in argamsiisa ta'e doolaara sana ittiin nyaachuudhaaf miti sammuu koo keessa kan dhufan. Kanaan ittiinan gara biraa wangeela gara biraatti hojjechuu konkolaataa nan barbaada maalan barbaada gaafa isin jedhu Ameerikaan ittiin oofee dhufuu fedhee baadiyyaa dhaquun barbaadaa iyyuu. Baadiyyaa biyya kootii keessa wangeela bal'isuu barbaadaa iyyuu. Ani isin bira yoo amma Ameerikaa jirtatu isin bira dhufeeti doolaara yoo isin naa kennitan nan barbaada. Doolaara sanaanii waanan dhufee wangeela ittiin hojjedhu beekaan maal akkan hojjedhu beekaan utuu jiraatee jechuudha. Kanaaf jarri kunis faarfattoonni kun ittumaan dabalanii faarfannaa sana isinii hojjetu. Silaati. Faarfannaa sana isinii gadhiisu. Horii malee gadhiisuun hin danda'amu. Akkam godhan isinii gadhiisu? Akkamitti hojjetu? Yoo xinnaate kuma faaruu tokko hojjechuudhaaf kaameraa isaa maalsaa ta'e gara kuma soddoma akka birrii Itoophiyaatti kanaa gadi miti. Faaruu tokko isinii gadhiisuudhaaf. Warri dhugaan jechuudha. Har'a nama horii qabutu ittiin horii argachuuf jedheetu ittiin kan nagadan jiru ilaala. Faarfattoottas ta'e warri gamaa bitaa jiranii jiru. Amma bitaa jiroodha. Nanoo dhiyoon nagayyuu dhiyoon nagay akka bitanii yuutuuberoota jira. Yuutuuberoota maqaan isaanii maal jedhanii akkasii fakkaata. Dhiyoon nagay dhugaadhaan dhiyoon nagay. Akkuma yuutuubiin birii nama nyaachisu yaan hin beeku waan. Waan isaan godhan gaafan taa'ee gaafanii odeeffannoo fudhadhu waan dinkii jira gooftaa. Hin godhina akkas faarfattoota keenya irratti akkasii godhama. Faarfattoonni addana kana jararraa haattanis immoo jirtu. Gama lamaaniinuu rakkinatu jira waan nama ajaa'ibeessa. Isinis hin godhina. Qulqullummaadhumaan jara kanaaf waan kaffalamuu qabu kaffalaafiiti. Horii sanaan immoo deebisanii ammas ayyaana Waaqayyoo isaanii kennu sanaan ittiin isin tajaajilu. Warri fayyaa qaban. Warri fayyaa hin qabne warri gaafuma faarfannaadhuma hojjechuu yaadan ittiin yuutuubii gurguradha gaadhanii warra yaadanis jiru isaan. Isaan tajaajiltoota hin jedhaman isaanii faarfattoota hin jedhaman. Garuu faarfattoonni dhugaan jiru. Sababa horiitiin faarfannaan nuun lafarraa harkifnu baay'ee jira. Amma immoo haadhuma isaa baay'ee rakkisaadha iyyuu. Anama yuutuuberoota kanatti hin gurguran. Isinitti hin gurguran. Isinitti hin gurguradhu hin dandeenye. Anu hin danda'an kana gochuu hin danda'u. Akkasumatti laa kun yuutuubii irratti gadhiisii akkas godhiidhaati yoo na gargaartan na gargaaran hin gurguradhan isin. Kiiseen du'a malee dhugaan isin hin godhan. Hin godhan. Sababii yakka wayituu natti dhaga'aman. Kanaaf jechuun gurguruun sirrii miti jechuu koo miti. Gargaara bifa hojii wangeelaa hojjechuu lachuun keenyayyuu warra achi jirtanis warra jirtanis hojii wangeelaa hojjetaan jiraatti waliin fudhannu taanee jennaan dhimma biizinesii irratti hojjetaa jirra taanaan isa kana keessaa baaneetu dhimma biraa biizinesii yoo ta'e immoo biizinesii gara biraa hojjechuutu nurra jira. Kana jechuu kooti. Namoonni gurgurtan namooti bitan sirrii miti jechuu koo miti. Warri achi gurgurtan hojii wangeelaa hojjetaa jirtan immoo biizinesii dhaabbiin maal fayyadu jedhanii inni kuni gabaan kaasu. Ate dinnicha dhaseete moo faarfannaan moo boqqolloo maxaafii dhaseete banna. Indi kun gabaan kaasu istaayiliin akkasii gabaan kaasu ergaa isaaniiti kan inni haasa'u inni kun dhiibbisiisaa naamnu bakka inni kun gooftaa Yesuus Kiristoos isatu fidhataa jedhaniin ergaa isaadha moo maal isaadha kanatti barbaaddu. Inni kun gabaan kaasu naam jedhanii.
view baay'inaan kennu warri akkasii hojii wangeelaa hojjetaa jiru miti. Warri akkasiitti faarfannaa gooftaan itti kennuun anaan adabbii wayii akka wayii fakkaata. Kanaaf yuutuubii mataa isaa kana jalqabe kana gooftaan gaafa inni na gargaaru ofiidhuma kootii hojjedheeni yuutuubii kanaanii saba kana tajaajila jedheeni kan inni jalqabe. Dhimma faarfannaa ilaallate. Dhimma barumsaa illee ammuma kanatti waan rakkisu qabu sagalee duwwaadha waan ta'eef muuziqaa nan gaafatu badaadha. Inni iyyuu gaafee viidiyoo bareedaa nama gaafata. Warri lama qabdan yoo tokko naa kennitan natti tola. Waaqayyo gooftaan nu gargaara irratti hojjetu. Malee kanadha kana fakkaata. Please rakkattanii Yesuusin hin gurguriina faarfattoonnis warri sun immoo rakkina faarfattootaa ilaaltanii ittiin fayyadamina. Hin godhina. Waaqayyo sin dabalachuu keessanii ergaa kanaan qaba. Gooftaan isin eebbisu baay'ee. Ulfaadha baay'ee waaqayyo isin eebbisuu keessumaa dhaggeeffattoota keenya gara xumuraatti geessineerra faarfataa Eliyaas wajjin kutaa jalqabaa keenya gaasuma irratti gara xumuraatti geessina. Keessumaa abbaa mul'ataa argachuu qaba kanan jedhee baay'ee ni naafa. Waan kanarratti na hinaafsisa. Abbaan mul'ataa hin fayyadamu hattuutu fayyadama. Hattuma jechuun hin danda'ama. Gabaalee maqaa jijjiiratan yuutuuberoonni jedhaman kuni iccitii isaa namatti himan. Ani yuutuubii gaafan jalqabe. Yuutuubii gaafan jalqabeanii natti himuun barbaanne warri kan biraa jechuudha. Garuu akka horiin argamu ofuma kootiin hin bira ga'e. Warra adii kanarraa wanni ta'e. Maal jechuun barbaade faarfannaa tokkotti namooti danuun amma miiliyoonaatti kan ilaalaman jiru. Amma miiliyoona horii dheeraa kan agarsiisu jira jechuudha. Nama waaqayyooti. Yoo fayyadame gaariidha. Isaantu kaffalame. Hin hate miti. Kennaa waaqayyooni namoota tajaajila. Namoota yeroo isin faarfattan namootatu ittiin fayya. Fakkeenyaaf amma si'oolii nafuute inni jedhu sun dhugaadhuman isinii jedha. Baay'ee gaafa faarfannaa sana dhaga'u ani inni kan biraan akka inni ta'u hin beeku. Ani akka hin ta'u hin beeku. Sababni isaa bakka keessa namaatti jaalalli inni akkaataa inni itti faarfatame nama ajaa'iba. Garuu nama biraatu itti fayyadama. Nan gadda karaa kanaan sababni isaa keessumaa gara fuulduraatti maqaa dhoofnee buusaa jennaa jala deemnee namoota kanaan buusaa jenna. Fakkeenyaatii fi kan akka Oromoo gospel songii warroonni akka yuutuuberoonni maqaa isaaniitiin yuutuubiin jiru. Fakkeenyaaf amma biyyarraa bitaa kan jiran kan akka akoor maaloo waan jedhaman ijoollee Oromoo ijoollee makkeenyaadha waan ta'eef. Amma egaa wanta kanatti kaffiyaa argataniiru isaan. Kiffiyaa argataniiru waan ta'eef kana booddeetti hin argatan. Amma garuu yoo gatan yookaan yoo amma garuu irraa balleessanii faarfataan Eliyaas immoo itti fayyadamuu danda'a. Faarfattoonni kan biraa immoo itti fayyadamuu danda'a. Maaliif isaan horiitti argatan. Amma icciitii kanas hin beeku amma irraa yoo isaan buusan itti fayyadamuu akka dandeenyu amma icciitii isaa hin beeku. Yoo amma namni tokko dileeti godhee haaraa ta'e isin itti fayyadamtu jechuudha. Amma horiin itti kaffalameera. Horii itti nyaataniiru isaan. Kanaaf amma yoo dileet godhame hin fayyadame jechuudha. Amma garuu adaraa waaqayyoon sodaadhaatii gadi buusaa faarfannaa namaa. Faarfannaa kabaasa ta'u, faarfannaa Eliyaas isa ta'u, faarfannaa Eliyaas mantii isa ta'u, namoota waaqayyooti namni kun nama waaqayyoon sodaatanidha. Kanaaf faarfattootuma kamiyyuu fayyadamtanii jirtu waan ta'eef kanaan booddee isaan fayyadamaniiti irraa kaasaati yuutuubii keessan irraa kaasaati birriitti argattaniitu qarshiitti argattaniitu ilaa faarfataan Eliyaas yuutuubii banee jira dhaqaa sabiskiraayib godhaa kana duwwaa immoo miti faarfannaa isaa gadhiisaati faarfataa Eliyaasiin immoo quunnamaati faarfannaa kee gadhiiseeraa kaaseeraati itti aplood godhadhu gargaarame jedhaati gargaara. Kanaadha. Waaqayyo gooftaan guddaa si eebbisuu faarfataa Eliyaas turtii irraa labsi miidiyaa wajjin gootee fi baay'een si kabajaa baay'een si galateeffadha. Egaan gara fuulduraatti egaan dhaggeeffattoota keenya waaqayyo guddaa si eebbisu sagantaa keenya akkasumatti kutaan lammaffaas itti fufa yoo waaqayyo jedhe yeroo dhiyootti
deebinee isinii dhufna. Faar.Eliyaas nagaatti dhaamnee itti dhaamtee gara kan biraatti deemuu dandeenya. Gooftaan si eebbisu guddaa eebbifame. Yeroo gaarii. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu ulfaadhaa gaa. Nutoo kannaa kana qabnee kana qabnee nutoo kannaa kana qabnee kana qabnee. Dhaala ormaa laadhu dhaala abbaa kootii an ormaa filadhu.